كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. توحيد توحيدا Hantooni dalagatee inni waa salphatee. Kitaaba kana keessatti waa'ee toohidaa baranna, haqaa fi baaxila adda baafanna, shirkii fi kufrii adda baafanna. Waa milkaawee, waa milkaawee kan toohida qabatee diinsaa jabeeffatee khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. وبلينك يا إسلاما، كتاب خينا كتاب التوحيد، كتاب الشيخ صالح الفوزان، كتاب واحد توحيد قفقنا إبس بريدا نوفخنو. كتاب خنا راهي بران واحد توحيد برجون جرو دنيا ملكاوراف جرو آخرة ملكاوراف نغرغار. رغم ربيت نمني شركي خيستي لفداي خسارة دنيا في آخراتس خسارة. نمني دين ربي خنا راغرغر جرو سلبنا دنياتس جراتت آخرتس جرو سلبنا جرات. ربين قرآن عن دبته نمني دين كان راغرغر جرو سلبنا كجراتو آية قرآن خيست أدباسي ربين نوفي ميجر جتشو. خناف بلين كينيا أكا جرو سلبنا دنياتي سنجراني آخرتي سنجراني أرانتنا سو جرو ولتيين أرى سو جرو ولللم أكا جرو تنرتس قلبي طمانينا قبدون قلبي راحة قبدون جرات. أكا بلسمان جرات bilisummaan akka tooxidaa addunyaa tanarra hin jirtu jechuu ni dandeessa. Gabrummaan akka shirkiidhaa addunyaa tanarra hin jirtu jechuu ni dandeessa. Namni rabbi shirkii jalaa isa baasee isa bilisoomsee jira. Kanaaf wanni tooxida irratti xiyyeeffannuuf jechuudha. Maaliif yoo naan jetta, nama humnaan si gabroonfate, mootummaan tokko yoo humnaan si gabroonfate guyyaa takka narraa kaa'ichaatuma jiraattee guyyaa takka ofirraa kaasta. Gaafa immoo sammuu si gabroonfate, warri shirkiidhaa sammuu si gabroonfate, waan sammuun si gabroomte uumaan biraa deemta malee irraa ka'uun isaanii jabaata jechuudha. Ifiif jaallattee re'ee qabdee geessite, re'ee silaatuu takkaan nyaatin. Ifiif jaallattee dhadhaa fuutee geessite, ifiif jaallattee deema fuutee geessite, kan ifiifuu garaan keessi goggoga. Wanni akka gabrummaa shirkiidha addunyaa tanarra hin jirtu dur. Kanaaf gabrummaan shirkii jalaa bahuun obboleeyyan keeyya kitaaba toohidaa barachuun jiruu shirkii duniyaa tanarra gabrummaa shirkii jalaa bahuudhaaf akhiratti jannata rabbiitiin milkaa'uudha. Namni shirkii qabu akhirattis ni honga'a. Rabbiin jannatan naqu. Abadan jannanni xiyya nama shirkii dalagu irratti haraamin hun jee jira. Kanaaf obboleettii tiyya, obboleessa hayyaa islaamaa. Kanaaf shirkii irraa fagaannee toohida qabachuun, toohida kana gaffaginaan barachuun nurra haa jiraatu. Addunyaa tanarra nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi ama 13 guutuu osoo ahkaama diin tokko hin dubbatin toohiduma qofa yaamaa turan. Ama 13 quraanni baay'een quraanni suuratul makkiyyaa warri jedhanii warri makka bu'e quraana keessa irra hedduun siidhaa waama toohidaa irratti xiyyeeffata. Ahkaamni tokko keessa hin jiru jechuu dandeessa. Ama 13 nabiin keenya wanni itti yaame sun waan fooyyee miti. Dura ilmi namaa akka amantii tana seeneen toohidaa barsiifama. Akkam akka ta'e jechuudha. Naafi ati olaata toohida ni beeyna. Toohida jechuun kun maal jechuudha? Toohinni kun wanni akka fardii, wanni rabbi birattis akkana jabduutun, wanni rabbiin uume biratti akkana jabduutun maali jettee baruus sirra jiraata. Laaftuun laaluun qabu. Jalaa gubbaa isaa yoo hin beekne na kasaarta waan ta'eef. Wanni nutis waliin lallabuun dirqama waan nuti ta'eef si lallabuu jirra. Kanaaf khayi. Maali toohinni jee baradhu? Maali shirkiin jee ofirraa adda baafadhu? Baaxilaa fi dharasii adda baafadhu. Eeysaa turraa baaxila, eeysaa turraa haqa. Jiruu jiraachuu jiru tana jee adda baafadhu. Gaafa sanii jiruu bareedduu jiraata. Darsii dabarte keessatti gosoota maalii barannee turre? Gosoota shirkiidha. Gosoota shirkii irraa shirkiin gurguddoon maal faadha jennee barannee turre. Shirkiin gurguddoon akka nama rabbiin ta'in kadhachuudha, qodaa godhuudha, akkasumatti isa yaammachuudha, na gargaara yookaan hoonaaf dirmateettee yaaduudha. Kanaaf kanneen kana fakkaatan akka ta'e shirkiin gurguddoon barannee turre. Arraan tana. Shirkii xixiqqoo keeysa gosoota shirkii xixiqqoodha maal faadha waan jedhu irraa baranna jechuudha. Shirkiin xixiqqoon ashirkul asghar laa yakhruju min almilla. Shirkiin xiqqoo fi guddoon garaagarummaan isii shirkiin xiqqoon isliminnaa keessaa guututti ala sin baastu. Karaa guddootichi si dhiyeessiti guddoo sanii si baasa. Isiin daangaa isliminnaa keessa numa jirta. Ati jireenya kee keessa daangaa isliminnaa keessaa alan baane garuu gara bahuu si dhiyeessiti. Laakinnahu yanqusu tawxiid. Tawxiida ati silaa jannataan seentu kanas duraa irristi. Shirkiin xixiqqoon jechuudha. وهو وسيلة إلى الشرك الأكبر. دانديدا شركين تكون دانديدا داندي إيسا نما جيس داندي شركي قدو شركي سلا جنة الرا على سباب تسن تسلمنا الرا على سباب تسن سجيس خرا سن سجيس يزين خرا خن الرا إجته چون قدو الرا إجته داندي سجت شولا قناف موانا كميسين إسين قو سلامات تجر تكو شرك ظاهر جاني شركي ملتو shirkii mul'attuudha takka immoo shirkii dhokattuu jedhanii shirkii xixiqqoorraa shirkii mul'attuu fi shirkii dhokattuutti dabaa isummaanuu shirkii bakka meeqatti shirkii mul'attuu fi dhokattuu mul'attuunis bakka lamatti dabaati ammas shirku zaahir wahuwa alfaazun wa afcaal shirkiin mul'attuun bakka lamatti dabaati jechootaa fi hojiidha garii waan afaaniin jettu garii waan hojjetamaati. Hojiidhaan ta hojjettuu fi tan afaaniin jettu waa lamaan kanatti idda qoodamti. Wanni afaaniin jettume waan akkam faadha. Shirkiirra waan ati laaftu laaftu. Waan ati lallaaftu laaftu. Shirkiidha isiin garuu ati laaftu laaftu. Humaa sitti hin fakkaattu afaaniin guyyuu jechaa jirta. Waan akkanaati gariin isiidha. Akkam fa'a akka kakachuu nama rabbiin ta'iniiti. Waan rabbiin ta'iniin kakachuu. Awliyaa kan akkanaatiin jettee kakachuu qarxabna haa godhu kakachuu aduun dhiyaa deemtu aduun kakachuu aduun dhiyaa deemtu reefka kiyyaan haa deemtu wanni kakataniin baay'ee jira. Lafee abbootii tiyyaatiin jetta gosoota shirkiirraa kunis nama rabbiin ta'iniin kakachuun guutumatti shirkiirraa jechuudha. Waqawluhu maa shaa Allahu washiita akka kana jechuudha. Aboo akkuma siifi rabbiin feetan yoo nama tokkoon jette amma. Aw akkana ta'e siin jee sumaa fi rabbiin akkasii fi rabbiin feetanii boo yoo jette akkasii fi rabbiin jechuun isaa fi rabbi wali qindeessitee jirte jechuudha. Hin jaamu akkas. Aboo akkumaati feete yoo jettee usteerra wayya akkas jechuudha. Yoo kaa'u aboo akkuma rabbi fedhe eegasii akkuma feete ati. Eegasii jechuu qabda malee sii fi rabbiin jettee wali qindeessuu hin qabdu jechuudha. Kunis gosoota shirkiirraa jechuudha. نبي كان صلوات ربي وسلامه عليه قربان تكو لما قال رجل ما شاء الله وشئت أكو مسي في ربي فيتني جين أينون نبي دا نبي رب صلوات ربي وسلامه عليه كجا أجعلتني لله ندا سبو ربي بشريخنا قوتا ربي بصاحبنا ربي فواهلنا قوتا شريخنا قوتا أنا في ربي كمتا قل ما شاء الله وحده أكو ربي كوباي سافره جئ ملي أكسي في ربي فيتن جيني وقول لولا الله وفلان أبو سلا على خميتين تريم أبو سلا ربي ربي في أبو سلا جراتشو بعدني أرخص خسارة من يتم فكنا أبو سلا ربي في أبانك يجراتشو بعدني يتم خسارة تيجو شركي رأيشو ما كون أكرت تنجامو شركي دي قولا إنجامو كانت أكمل جامرة أسو رب ما نباسي إيجاسي أبو مخيا نادر متي jechuu qabda malee eegasii jechuu qabda malee rabbumaa fi abbaa kiyyaa na baase yoo jette khalaas baddee jechuu dubbiin akkana jechuu hin qabdu. La li'anna thumma litartiib ma'a taraakhi irraa gad aansitee tartiiba kanniteeti. Rabbiitu guddaadha isaa dura na baase achi booda abbaan kiyyaas waan dalage jechuu ni dandeessa. Achi boodaan jettee jechuudha. Aboo abalumaan na baase yoo jette man ta'u jechuudha. Rabbumaa fi abaluun na baase yoo jette hin ta'u jechuudha. Jechoonni kanaa jechoota makon jechoonni kanaa shirkiirraa jechuudha. ولولا الله ثم فلان لا كان يجون إنجاب ربنا كجو وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين برسي وما تكلم فيتني وما ربي فديت تامل يا ربي ربي عالم هندا. Isa san wanni inni fedhe taati malee isin wanni takka illee nuti isin feetanii isinii taatu hin jirtu barnuun jaa Rabbi. Kana ta'uu hubachuudhaatu nurra jiraata jechuudha. Amma alwaawu fahiya lilmutlaqi iljam'i, waawiin sii fi abalu fi ta'een kun amma laala. Rabbumaa fi jechuun kun, fi jechi jiru kun maalima? Fi jechuun wali qindeessuudha. Abaluu fi jarri lamaan saahiba jechuudha. Jarri lamaan waan kana keessa wal qixa dalagan jechuudha. Akkas hin ta'u. Abadan akkas hin ta'u jechuudha. Wal-ishtiraaku laa taqtadii tartiiban. Tartiiban garsiisu. Waawiin kun yookaan fiin kun, fi jechi jennu kun tartiiban garsiisu. Maal garsiisu jira jechuudha? Wajjin ta'uudha argisiisu jira jechuudha. Ammas akka jechuuti. Maalii illa Allahu anta. Aboo waan nama takka hin qabu barsiifi Rabbi malee. Yoo jette amma. Waan nama takka illee hin qabu, eenyuun qabasi malee, eenyuun qabasiifi Rabbi malee jaa. Siifi Rabbi malee. Eenyuun qabaan Rabbi kiyya malee. Eegasii yoo si taate malee akkanat jechuu qabda. Eegasii jettee jechuu qabda malee siifi Rabbi malee eenyuun qaba jechuun hin ta'u. Isaan lamaan qabda jechuu, isaan lachuu walqixa si gargaaruu danda'an jechuudha. Laa, akkasii miti jechuudha. Wahaaza min barakaatillaahi wa barakaatika. Aboo kun arjumuma keetii fi arjumuma Rabbii irraa. Arjumuma keetii fi Rabbii irraa yoo jette ni ta'a, hin ta'u. Aboo kun arjumuma Rabbii irraa. Eegasii immaas arjumuma teetirraa. Eegasii yoo jette sirrii. Akkana tartiiba jecha keetii eeggachuun sirra jiraata jechuudha. Shirkiin mul'attuun bakka lama qoodamtee jennee jira. Takka jechootaan, jechoota hanga ammaa ilaalaa turre kana. Shirkiin mul'attuun tan gochaa hojiidhaan ta godhamtu. Shirkii xiqqoo irraa taatee shirkiin mul'attuun ta gochaa ta akkami haya. Ta gochaa famithlu lubsi alhalqati wal khayt, akka waan akka hamartiidhaa wayinarraa dhorkiteette yookaan haada wayii morma kaa'achuudha yookaan harkatti waa hidhachuudha. Kunneen shirkii xixiqqoo irraa liraf'i balaa yoo dafe balaa narraa deebisuudhaaf, asbaabu liraf'i balaa, balaa narraa deebisuudhaaf, mislu taaliiqi tamaami khoofan min alcayni wa gayriha, ijarraa jaaniifaa waa mormatti hidhachuu, ijoolleedhaaf waa harka kaayuu ijarraa jettee keessa. إذا اعتقد أن هذا أسباب لرفع البلاء أو دفعه، سبب إتي بلان نرى خافمتوني بكتنا وبر، سبب بلان إتي نرى خافمتوني جتي يعد سببها شركي تكور يو وهمان هدد تنا بلا خاصة يتي يعد شركي قدور سيقال يعد ومرمكا يد قرطاسة يد isa kanaatu narraa fuudhaa balaa yookaan isa kanaa balaa narraa ittisa jettee yoo yaadu jiraatte shirkii guddoo seentee jirta. Jannanni sirratti haraami. Shirkii guddoo jechuun islaminaa irraa isa ala taata. Yoo immoo sababa balaan itti narraa deebituuni wanni kun jettee yaadde, sababa yoo sababa taate shirkii xiqqoodha. Shirkuma xiqqoo tanaa guddootti si geessa. Qara lachuuttu dhorkaadha jechuudha. فهذا شرك أصغر لأن الله لم يجعل هذه أسبابا، وأنا كان ربي سببا وأنا نقولنيف سبب التفيتو يو برباد ربي وهم ركوب بوسي دواء جل بوسي دواء موخجا فك إنيادو يو خاو مناخ ما لك دواء فردو لك إنسي يو خرخنا أنت تلقى وأنا مو سببا فكان وأنا سببا فكان تشرك السجيش تكنا تنتي أكين دي النيتشو. أما إن اعتقد أنه تدفع أو ترفع البلاء بنفسها فهذا شرك أكبر لأنه تعلق بغير الله. نما رب انتهني بلانا الرادور كجي إيه أديجرا تنافو شركي قدو خيسلت إجرا نمتي جناني إجر تنافو شركي تتكو بكلمة قدمتي يني تري شركي ملتو رافي رخطو جنة جر ملتون بكلمة قدمتي يني لمانو قراني جر ريچو ملتون بكلمة قدمتي يني مالي في مالي ميسين غافر شركين xiqqoon bakka meeqa qoodamte? Bakka lama, mul'attuu fi dhokattuu jennee jirra. Haa, shirkii mul'attuun bakka meeqa qoodamte? Kan maqaraanetti. Shirkiin xixiqqoo mul'attuun bakka meeqa qoodamti? Kana gaaffisiif hin dhiisaa. Darsii keenya har'aan tanaa kana fakkaataa. Darsiitti aanu wajjin hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.